Namoonni barreeffama hedduu bareedaa fi foontii 3D'aan barreeffaman babbareedoo akka kanaa buufattanii itti fayyadamuu barbaadan akkamitti akka argatanan isinitti agarsiisa. Bifa salphaa fi firii ta'een buufattanii itti fayyadamuu dandeessu. Namoonni baanarii garaagaraa hojjetan hedduu isin fayyada. Jalqaba irratti gara Kiroomii yookiin biroozarii bilbila keessanii keessa seentu. Gara Kiroomii yookiin biroozarii seentaniin booda bakka sarchii irratti free peak jettanii barreessitu yookiin freepeak.com jettanii sarchii gootu. Akkuma sarchii gootaniin kan jalqaba isinii dhufu irratti kilikii gochuudhaan gara keessaa seentu yookiin sarchii gootanii gara keessaa seentu. Gara keessaa akkuma seentaniin fuula akka kanaa isinii fida. Free peak jedhee jala isaatti bakka duwwaa sarchiif ta'u isinii fida. Achitti 3D jettanii yookiin 3D font jettanii barreessitu. 3D font jettanii barreessitanii sarchii gootu. Yeroo sarchii isin gootan ofuma isaatiin barreeffamoota 3D hedduu babbareedaa ta'an foontii babbareedaa akka kanaa salphaatti isinii fida. Tokkoon isaa irra kilikii gootanii kan isinitti tolee fi kan isin hawwate buufattanii firiidhaan itti fayyadamuu dandeessu. Itti gargaaramaa gaafii fi yaadoo qabaattan koomentii irratti barreessaa. Liinkii isaa isin rakkise immoo isiniif hin erga. Koomentii irratti na beeksisaa. Nagaan naa tura. Laayikii walii keessaniif sheerii gochuun dagatinaa. Yeroo gaarii.